mata dureen korraa hiixatee harkaan si qaba. Hiixateeruma Yesuus harkaan si qaba. Mee ofitti raaji hiixadhuu na qabi jedha. Eewun jechaa jirtu. Jedhaa ka maal ta'uu dubbatan jedhaa. Irra deebi'aa jedhaa hiyyaati. Madaa kee haa qabu. Waan mati rakkatti Yesuus hiixatee harkaan si haa qabu. Maaliif harki Waaqayyoo harkaan nu qabna. Akkas jedha. Na hordofaa hundi keessan. Maatiyos boqonnaa 8 lakkoofsa 2 3 4. Baay'ee miidhamaa kan jirtan misraachoo. Baay'ee namaan horiidhaan qabeenyaadhaan kan jibbamte. Ani waan isaan beeku dhuftee dhugaa baata. Waaqayyo masiin jechaa jira. Baneen hiyyeessa baay'ee akkati gargaartu godhana. Kunoo namichi lamxaa'aan tokko gara isaa dhufee. Kunoo namichi lamxaa'aan tokko gara isaa dhufee. Fuula isaa duratti jilbeenfatee. Dhaabi. Lamxi inni jedhamu kuni bawucee mittaayyi ikkoo no. In argama dhufeetu fuula isaa duratti kufi. Fuula eenyu duratti? Maal ta'uu dubbate fuula eenyu duratti? Namni fuula Yesuus duratti kufe jiraadha. Waggaa dheeraa kan si rakkisetti qullooftee gaata. Yaa gooftaa fedha kee yoo ta'e na qulleessuu hin dandeessaa jedheen. Gooftaa fedha kee yoo ta'e na qulleessuu hin dandeessaa. Eenyuutu namichatu Yesuus hin gaafate. Fedheeraa akka inni fedhutti agarsiiseera. Fedhaan barbaada. Fedha kee yoo ta'e na qulleessi. Jechi kun jecha daganyaadha beeka. Hin feene yoo Yesuus jedhe tamtaam. Fedha kee yoo ta'e na qulleessi. Barbaadeera. Nama keessaan buraaburree ta'e. Nama baqatee. Natti toluu didee na qulleessi. Ishee. Yesuus hiixatee qabee fedheera qullaayii jedhee. Hiixatee harkaan qabee. Wayyoo ameen jettanii fudhadhe ka. Waan namni quba sitti qabu jira. Lamxiin gaa'ilaa, lamxiin hojii, lamxiin jireenyaa, lamxiin waan mati rakkatte hiixatee harkaan si qabeera. Fedheera namichi kun maalitti waan rakkate kanatti hiikamu. Namni baay'ee maal jedha mokkoraadhaaf dhufa. Amma mokkoraa maxxaachuu sochii alla. Korama warri dhuftan jirtu. Qoyskii zawuduu gaajjee mokkoraa. Min mokkoraa. Maal tura mokkoraanas? Faarmaasii miti. Hin jiru. Feeteetta. Fedha qabda. Waan sitti rakkisi amma baasita irraa bilisa baateetta. Fedha barbaachisa. Fedha appetite isheen jedhu. Fedha barbaachisa. Fedha hin qabnu taanaan wantoota nuti hojjennu kun sirri miti. Fedha qabu. Wanta argatan kanaaf fedha qabu. Gan lammaffaa maalii Waaqayyo nu qulleessu nu shakka. Shakki nurraa qaba Waaqayyo. Maal keenya shakka? Yoo argatte waan badduuf. Manja fakkaadii si kennee makiinaa si hin kennu. Maaliif fudhannaa hin baddaka? Sabaayee kee beeka. Namni baay'een gaa'ila argatanii abbaa manaa wajjin badan. Hama birrii fixa itti dhufan. Ijoollee baay'een viizaa argatanii badan. Kanaaf nama baay'eedhaaf viizaan kennu Waaqayyo. Dhunka guutti viizaan hin jiru. Hin baddika. Utuu warri sun si haa galatu jettee gaarii. Fedha keenya duwwaa raawwachuu barbaanna. Fedha inni jedhamu iddoo baay'eetti hirkata. Iddoo kana biraatti wangeeluu qaazatanii ilaaltanii haadha hiyyeessattiidhaaf ho'ee jedha. Ho'ee maal godhe jedha? Gatiittii ishee harkaan qabee hin boo'in. Kallattii mati jirtuun dhufee harkaan si qabeetu dhimma kee irraa si kaasa. Mee warri hojii argachuu barbaadan hojjedhee jiraachuu barbaada kan jettan maal harkaan agarsiisa? Hojjedhee ilma jiraachuu barbaada kan jettan nan jilbeenfadha. Abaluu keessan hin beeku garuu waan ta'a. Guyyaarraa kaasee harkaan si qabeera. Waraabessi gaafa ajjeesu yuusa. Gaafa kaan qobaasa barbaaddata. Ajjeefnaan jedha. Garuu qabadheeraa kottaadha. Firate amma fira qaba jettu gaafati maallaqa qabdu aggotiidha. Gaafati makiinaa qabdu mucaa keenya makiinaa biteedha. Ati biiffee kaaf qopheessinaan biiffee kaasuuf isa dhumaa ati duunaan si kaasuuf. Lachuu isaatiif eegi fira. Lachuu isaatiif eegi. Fedhi fira keetii akkas appitaayitiin fira keetii. Qabaannaan sirraa nyaachuu duunaan si awwaalu. Irmiyaas akkas jedhe namni son boqqoodha jedhe. Qabadheen deemannaa jette hin caba. Ittan hirkadhannaa jette hin caba. Ittiin ammana jaarannaa jette illee bakkee isaa bareedaadha malee bismaara hin danda'u. Namni kun akkasii beeka. Nama nu abdan. Kanaaf fedhi kee maarree የኛ ፍላጎት መዳን አይደለም እናምናለን። እግዚአብሔር ድንቅ ይሰራ አይመጣም አሁን ብሎ አሁን ድንቅ አያደርግም ያደርጋል። በልባካችሁ በቃ ይመኑ ይሄን ተሸክመ አይደል እንዴ ወንጌሉን አስበቁና ሁለቱ ኮረቴ ኢየሱስ አዋል አርካን ቀበ አዋል አርካን ቀበ ገሩ ወሪሱኒ ወሪ ነሚጀላዱ ኢየሱኒ ሽንፉደነ ማርያም ኦቦሌስ ሰዱ ያከዘት ያ ጎፍታኮ ሐሪጉ ያርፈፋሳት ሂነማን ቤካ ፌዳን ቀበን ካንዱ ኦቦሌስ ሳኒ ሂነማን ሂነማንታ ጅሬኛ ከዱ የቱ ጅራ
gaa'ela kee du'e mana kee du'e waa itti yaaddee du'e ergaan si qaba ergaan si qaba guyyaarraa kaasee dhaqee harkaan si qaba akka jedhe Yesuus kutaa isaa irratti yoo amantii ulfina waaqayyoo argituu jedhe አሁን ግን ወደ ቀብር እየሄደ ነው እግዚአብሔር ክብታ አላችሁ ይመኑ ለምን አራተኛ ቀን ነው ሞቷል አልሞተም ተኝቷል ክርክር እኮ ነው ከንፈዩ ከንሳኒ ከንከረከሩ ይሳል ከንፈዩ ሲ ከንከረከሩ ሲዳም ጅሬኛ ከኛት ክርክር ይባየት በረቶታ ባየን አርግኔ ወጋ ዴራ በማኒቱ ወኖ ሳኒ ገገቱ ማይኒ ዶክመንት ይሳል አከጀችው ማልጀቹ ረቤቱ ጀረን ዋናም ነው ጀቻቱሬ ኩንኪሳራዳ ዋን ቀበተማሚቲ አት ክርስቲያን አበር ክርስቲያን ጀቹን ከኒተ ያይዛቤ ጫሉ መነፈር በሩም ሳፊ ዳላሚቲ ክርስቲያን ጀቹን ከኒተ ያይዛቤ ጫሉ አማኔ ፍረት አሜን ጀራ ያካት ማልቴ ፍረታ አማኔ ፍረት ብሪ ባንኪ ዳባምኔ እንሶሮ ሙጀን በረታን በረቴ አኖጂን ቀቡል ሀገልጋይን ታያጅሌ ኦፍማ ያናይ ማልትኑ ከሳ በደ ኢየሱስ አላዛር ኮቱ አስባይ አላዛር ናውጣ ኢሳን ወሪ ዱኤረ ጀነቱ ይላላኒ አላዛር ናውጣ ቁርማታ ፈዩ ኬኛ ዋን ሰዲዱ በደን ስኒካድ ቶኮ ሰይጣን ሉቆር ማልጎሌ አመት ከነቲ ፈይታይ አትለዩ ፈዳን ቀብዱ አመት ከነቲ ፈይታይ ጀቹ ማል ጀቹ ሰይጣናፊ ሂንዱታ ነሚ ቶኮ ቶኮ ኡቱማ ኪምን ሂንዱታ ትንጀሩ ነን ፈያይ ኒ ክርስቲያን አርከሩታፊ ነሚ ቶኮ ቶኮ ሞ ኡቱማ ኪምን ፈይታይ ጀሩቲ አኑ አብጁ አርገለ እንዱዌ ነመከሲ ብሪባሱኒስ mana kadhaatti geessuun sin barbaachisu nan du erga jedhe du'aaf jireenya harraba jalaabaati dubbiin amantii harraba keenya jalaabaa tokko leestroo xarageetu halleluuya makiinaan argaedha inni tokko immoo Jibuutiidha makiinaa fidee dhufeetu barana hojii hin jirudha inni tokko V8 NGO feetu utuu biiroo kana keessa waaqayyoon galabbateedha inni bajaajii ofi maala jedhu kanaaf seexanni maal nu godha daandii nutti baasa karaa nutti baasa balbala nuu kenneetu karaa galaa dhoowwata akka gootu gaarra ergaa sitti qaba waan barbaachise naa ta'e fedhi amani qulloofteetta lammaffaa fayyuu keenyaaf seexanni maal nu godha beektu jedhan dakkaamaa goonni keenya qabata karaa itti nutti haasa'u yookiin balleessaa abbaan kee faati kee kanaan dura balleessaa fideessu dura kaa'a yookiin abbaa kee kanaan du'e sanyiin kee dhukkuma kanaan dhumuudha zarii kee kanumaan dhumaa dhukkubni kunii dhukkuma zarii kee fixeeraadha ati zarii namaa fayyise dhiifteetu irra deebi'u ati zarii namaa fayyise dhiifteetu isa zarii kee fixeef boo'utti kaata zarii namaa kan fayyise Yesuusidha achumaanis lamxiin isaa isa irraa hin qullaa'e harka kee achi ol kaasi yoo ameen jette kan keeti achumaanis irraa irraa kaasee hin qullaa'a ameen rakkini sirraa qullaa'a cubbuu sirraa qullaa'a du'i sirraa qullaa'a beelli sirraa qullaa'a ameen jedhe sirraa qullaa'eera achumaanin kun amma Yesuus duwwaatu jettu tun ta'in namichi dhibba keessaa dhibba qabdi fedheera jennaan egaa erga feete waan bul'aa kana irratti hojjedheera isa dhumaa maal jedhee Yesuus Kiristoos namichaan fayiteettaa innaan fayyeeraa nama tokkotti of hin minitee dhaqi lubootatti of agarsiisi akka jechuun maal jechuudha lubi yeroo sanaa seera guddaa waan guddaarra jira waan ta'eef hin dubbatamaa fa'uusiin kee beeta mangistii galee jechuudha hin argame jechuudha wanta nisiif raawwatu dhuga ba'umsa haa ta'u ati dhugaa ba'in jenneem namoonni namti waa'ee kee argee dhugaa ba'an issee galanni siif haa ta'u yaa Waaqayyo maqaan kee ulfaatu tani manatti galtanii beektu harreen goorantoo gooftaa isaa beeka sagalee Waaqayyo harreen goorantoo gooftaa isaa beeka dubbiin irra dubbadhe waan sadii of keessaa qaba waan baattee dhuftetti hiikamuu hin barbaadda naa deebisa hiikamuu hin barbaadda akka jettee sii ta'eera akka seexanni quba sitti hin keenyeef Kiristoos mogosii sitti haa dabalu akka jedha Waaqayyootu isin ganaa fagoona wajjin deemtu abdii qabdu jedha galanni Waaqayyoo isa jiraataaf haa ta'u ergaa koonni dhumaa namichatu jaallate moo Yesuustu jaallate fayyu namichatu jaallate namichatu maal ta'u jaallate barbaade nama cina kee jiru waan dhumaatti fayyuu hin jaallattaa jedhi namichatu fayyuu jaallate nuyi garuu gaafuma dhufnu yaa Waaqayyo yookiin ajjeesi yookiin na fayyisi amma isa kamina godhuree Waaqayyo ergaa si qaba fayyuu jaallattaa fayyiteetta inni gara biraan deemee mana kee kan dhufu Waaqayyoodha tun ta'in deemsisee mana kee Waaqayyoon kan fidu amantii keeti irra deebi'u
deemee waaqayyo mana koo dhufu jennaan ispaaltiinsa konkolaataansa makiinaansa adraashaansa amantii keeti. Waan amantii argatta, waan amantii fudhatta, waan amantii nyaatta, waan amantii jaallatta, waan amantii itti boqotta. Himeera nama hundumaaf deebii akka ta'uti. Wanta amma jirtetti jijjiiramne taanaan bakka jijjiiraa bakka namaa hirtu. Bakka jijjiiradha. Suuqii nagaddee hin kasarte taanaan maal godhu jedhi waaqayyoon gaafadha. Tajaajilaa taatee siin taane taanaan wattaaddara ta'uu jedhi gaafadha. Hojii jalqabaa haa hojjennu. Mata dureen koo maal si godhaadhaa? Harkaan. Warra geessan mana kee, gaa'ila kee, hojii kee, waajjira kee, daldala kee maal godhaa? Atoo biraan dabarsin akkan harkaan isa qabu kan fedhe namicha. Namichatu harkaan qabamuu fedhe.